Ati na dhiifteeti karaa biraa deemtee dhalaa biraa fuudhuudhaaf gamana deemtee ol deemtee jirta. Caalaa waanuma dhalaaf fuutu tanaa sirraa hin muralaan. Ati karaa dhalaa biraa deemte taanaan wallaahi ni maraatti jaa malee abbaan fedhe qaxiin sirraa godhe. Narraa muriin, hin muriin. Sirraa hin mura. Hin muriin. Ati teesse taata caalaa qaxiin sirraa godhe. Akkam narraa muriin hin dhiisu kaa. Laa hanganumaan dhalaa barbaatti hin jirtu. Na dhukkubdi, na dhukkubdi. Hanganumaan dhalaa barbaatti hin jirtu. Hanganumaan maal dhalaa barbaadda? Irraa hin murate kiyya waan inni bishaaniin dhugee dhalaan barbaatan. Maa irra dhaabbattee ta'e rakkaata Maaliin si godheeti? Caalaa maa irra dhaabattee rakkaata gootee arra nam tokko nu bira hin jiru. Uummata kaameeraa keessa si ilaalu kana yoo taate malee. Ummata kam na gallakkisi kaatu amma na Ni gallakkisi. fuutaa Na Ni gallakkisi. fudhattee yaalii ni goota. Na gallakkisi. Yaalii ni goota hin siddee bara. Maa irra dhaabbattee yaalii goota. Siin fedhu naan hin jenneeti. Ati hanganaan dhalaa fuuta maaliif fuutuu deemta? Hangana sirraa murraa maal fuuta? Hin muriin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya. Arra caalaa maaliif kopha baafattee intalti tun jechuun keessan hin oolamu. Bas waaniin kopha baafadheef hin qaba. Waaniin Mahammad irraayis obboleessa kiyya kan inni firraa uchimeessee karaa irraa taa'u jiru miti. Kan akkaataan ani itti jiru qilleensa irratti malee na arkuu hin dandeenye bakka ani jiru. Akkam godhuu deemti nyaachuuf deemti moo maali jettanii warri yaada kannattanis numa jirtan. Ani caalaa arra gama fayyinaa achi deebiseetiin kara fayyaa deebisee caalaa waan inni bahu mee waan isa keessa jiru caalaa keessaa baruu barbaada. Naa dibi keessaa naa dibi waan inni isa keessa jiru mee maaltuu keessa jira maal garaasaa kana keessa dhooysee taa'uu jira. Beekan wanni takka ta samii bu'ee dachii hin hanqattu wannummaan fedhe sanaa dhuftu bes akka inni harkaan na dha'uu hin dandeenye yaaduma kan akka harkana laachuu hin dandeenye akka inni afaanumaan lolu akkaataa hedduu godhuu hin dandeenye waan tiyya akkaataa hedduu nama gootu waan tana taateef waan tana dirqama nama jechaan itti seeneesi jaaladheetii miti beekita waan ilma namaa kana xabiyaa isa jijjiirtee xabiyaa isaatirraa gama jinnii deebiftu dalaguudhaaf jaaladheetii miti. Caalumaan barbaadarraa hin dila kana dalage caalaallee arkadhe. Caalaa harkattee miyaan maalii wanni azzabduuf jaarsaaf eeggachuu deemti moo azzabuuf deeffattee warri jettaniis hedduu. Ammoo waan san taateefuu caalaan bayyanatee xabi'ii namaa ta'e taanaan caalaan na wajjin hin taa'u. Sanumaafuu hin beekaa an caalaa akkaaniif inni lakkoofsa namaa keessaa bahee if wallaalee kunoo akka shaangulitti Wanni saraaraa rummii saraaraa rakkaa'u lalakkaa'u takka lama sadii jee beekaa isa godhe. Achi arra caalaan dirqama na wajjin hasaa'uu qaba. Maaliifiin akkana godhe arra dhuunfaa keenyatti edoo nam tokkos nu wajjin hin jirre kophaa keenyatti yaada keenya wal dabarfachuu qabna. Akka laafuttuu hasaa'uun akka jabaani beektaa. Hangaanii fi xiqqasho taa'ee qaamni isaa isa ho'uu beekonni tun qaama silikichitee si keessi caala. Hordoftoota kee salaame hattaa isinillee ni salaama maaliif anumatti harka laatee eessaan jiraa maal keessaan jiraa if hin beekne malee xabii jira caalaan ilmaan isaa ilmoon isaa gartan tanuma edaa'oo akkana na godhu jirtu sana ilaala. Baabaa kiyyan tuqinii jettee tanuma na tuqu jirtu sani ta biraatii miti ilmoon tuqaa abbaa hin eeyyamtu. Caalaa mee hordoftoota kee salaamtaa gaafadhu. Akka jettu siimuu natti na dhaga'i. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya jii. Ilmaan Oromoo asirratti salaamtaa gaafadhu. Eenyuun hin jaa? Ilmaan Oromoo ka asirra jiru si laalan. Mee si jiran? Tilfoona kana keessa si laalan. Kaameeraa kana keessatti si laalan ilmaan Oromoo hogguu ol baatee alamarratti si laalan. Taa'anii eegu jiran. Ta'anii si eegutti hin jiran si laalan ee. Ani eessaan jira dura? Ati mana kiyya jirta na bira jirta ilmaan Oromoo bira jirta achi laala ilmaan Oromoo laala. Kaameeraa kana keessa Eenyuun na fide as? nama si fide baruu feeta. Nama si fide naasiiba obboleeyyan kee kana ilmaan Oromoodhaa salaamtaa gaafadhu. Eenyuun na fideen jee duraas eenyuun na Ta fide? nama as si fidee boodatti dheeyna. Obboleeyyan kee kana dhiifama gaafa salaamtaa gaafadhu. Naafillee Eenyuun na fideen jee? naan sitti hima akkaataa ati itti dhufte hunda sittiin hima. Akkamittiin dhufe? Xariiqa ati itti dhufte baruu feetaa miti. Ati miila keetiin ifii teetiin caalaa bayyanadhu. Atii kun maraataa miti. Wali dachaanaa mi'aayattee ilmaan Oromoo ragaadha deemtee na bira dhufte. Wali dachaanaa. Anaan miila kiyyaan dhufe. Atiin miila keetiin na bira dhufe. Miila kiyyaan deemaa. Eeywa sittiin deebi'uu fadhaa jettee ijoollee Eessi jirra ammaan tana nuti eessi jirra. Wali bakkatti dhufte siimu ka hadiiqaa qabachuu Na jira. jalatti hin siqin kana jalatti hin siqin. Maa rakkoo qaba? Maana bira siqaa. Maa rakkoo qaba yoon akkanattuu sirra taa'e maa rakkoo qaba? Narraa achi deem. Maa rakkoo rakkina takka hin qabu akkanatti yoon sirra taa'e Maaliif narra teessa? aatiidha. Nan feetuu mi'ati. Laa si fadhicha kaniin as si fidee bar caalaa. Hammi si jaalarraa'u jaalaltiyyarraa'u deemtee as na bira dhuftee barati. Manni kun mana kiyya. Ilmaan Oromoo fuula ilmaan Oromoo dura akka hadiiqaa ijoollee taphachiisa jirtu caalaa ragaan si qaba. Deemaa manatti naa dhufte hin irraanfatin. Anaan miila kiyyaan sii dhufe. Achiin miila keetiin qaxxixaa Eenyu ol deemee fuudhee na fide? Namni si ol fuudhan jiru. Dubaati immoo maal narraa feete? Makiinaallee Maaliif na fidde? As waan si fideef ni beektaa? Akkuma atuu kimiyaa Ijoollee xiyyoo eenyu fide? Ijoollee teetis qabattee waan bitatteefis qabattee hadiiqaa dheeyxanii hadiyyaa ijoollee teetii bittee ijoollee tee hadiiqaa irra baaftee taphachiiftee bashannantanii galuun qabaa jettee hurriyyaa Eessattiin gala teeti mana kiyyattiin galaa jaartii tiyya birattiin galaa jettee hurriyyaa teetiin dhuftee mana kam dhufte ammas? Manni kun mana kiyya bakka tana halkan dafaa jirtan dooraa bakana hamaama ulaa tana banii achi jirtanii ficcaanaa. Eegaltee ulaa miti tun. Dooraa. Ati maal narraa feete? Maal narraa feete ati? Ani Ati na ni waanuma beektaa? Ani waanuma ati narraa fadhu na bira dhufteen sirraa fadha kaa caala. Ati na ni beektaa dura? Waanuma jaarsaa jaartii walirraa feetu sanumaan sirraa fadha kaa. Namni kun wal fuudha maal walirraa fadha? An sin fuune yoomii si fuudhe? Wayyaa rabbii. An fuudhuuf hin deema idarratti hin fuudhuu deema. Idarratti eegaa idarra waluma fuudhuu yaanaa bara. Lakki sin fuudhu an nama biraatiin fuudhuu deema. Idarratti wal fuuna. Wannummaan ati deemtee as na bira dhufteefuu jaalalati jaalalte. Miila narraa kaasichi siqi. Wayyaa Narraa achi siqi. An sirraa siqee eenyu namni sitti as siqu? Eenyu? Way. Akka nama maraataatti naasaawin Achi narraa siqii Hin haasa'in siqu. jeebar. Akka nama maraataatti naasaawin natti as godhu hoggaa haasooytu. Si galtee? Ani si cinqeetis as hin fidne akka hattuutittis as hin fidanne. Atii kun dirqama ani manatti itti dhaqee isiin naggaluurra ani isiitti dhaqee isii galfachuuturra wayyaadhaa jetteeti fadhinnaa teetiin caalaa deemtee bakkaan hin jiru dhufte. Anaa si dhufe. Atiin naa dhufe. Akkasittiin alhamdulillahi rabbii kiyyaa waan hin barbaadu jiruu naa dhufe jee harka lameen si jala qabadhee si furadhe siif ijoollee tiyya. Isinii kun aayilaa tiyya siif ijoolleen tiyya isaa lameen. Aayilaateetii miti ati duraanuu nan feetu. Akkamittiin sin feene? Nan feetu duraanuu. Si jibbee namaan siin fadha jeen garteetiin. Eenyumee namni si jibbee sirra jaalatu jiru haa garte obboleeyyan kiyya kan bulchitii keessaa na oofee alatti na gabbaasa san malee. Manni kiyyoo. Mana kee yeroo- Manni kiyya maal natti ta'eetiin mana kee dhufaan. Mana kee waan si ta'e si himu mana kiyya hin fadhuu jetteeti ati ifuma teetiin caalaa fadhinnaa teetiin nama si hojii jiru guutuu achi firraa dhiiftee. Anaatu mana kiyya hin fadhu jee mana kiyya mana Ati kee mana kiyya hin fadhu jettee. Dhiisi haa. Kalaas ma akka ati hin sossoone akka ati haasa'uu malee harkaata hin goone saniifi tun. Muqaffala akka ani Deema akkam na godhuu fidde as na fidde. Ani wanta akkasi godhu hin deemu. Akka jaarsi jaartii ta'u naa taata. An jaarsa keetii miti kaa. Jaarsa kiyya ta'uu sannaaf si garsiisa fuula kaameeraa duratti si hin garsiisu. Hogguu kaameeraa duraa achi baaneen si garsiisa jaarsa Akkam na kiyya. goota? Akkaan si godhu naaf beeka. Tasanii dirqama fuula ilmaan Oromoo duratti akkanaan si godhaa je'ee tana takka lama sadii je'ee hin haasa'u san iccitii dhuunfaati. Saahiboonni kee warra isis biraa kutan. Saahiba dhabdee na fidatte. Anaatu arra saahibota kiyya guutuu anaa karaarraa meesse. Atuu nama hojii deemu jirtu san guutuu obboleettitee jibbitee nama hunda jibbitee ramzii Eessi jirti dhiiftee obboleettiin biyya maal taate? isaan hunda dhiifteeti nama ratattee mana obboleeyyan keetii hunda bira kuttee mana saahibban keetii hunda bira kuttee xawwaalii akkumaanii fi mana kiyyattiin galuu qabaa jettee ilmaan kiyya naaf iddee naa dhuftee bara. Rahaan tantana Anaa sii dhufe. Caalaa samaa tobatta. Kijibduudha ati ni kijibda. Ani moo takkaa umrii tiya kijibeen beeku. Eessattiin si qawayi? Way waaf tanaan na qabatte. Kottooti baaba. Habiibi. Narraa gabbuu Keekiyyaa laali na biraan taa'in jaa. Laali keekiyyaa baabaan laali na biraan taa'in jaa. Eessaan dhaqa? Nan feetu maal Eessaan dhaqa? Achi deemi taa'e. Hin taa'u dirqama naaf ta'e kana hojii taa'uu qabna. Sirraa hin deemaa. Dirqama hojii taa'uu qabna. Ijoolleen biyya nyaana. Kotta biibii. Kara mana keenyaa yaanare. Kottu haa Laal keekiyyaa. ijoolleen sin feetu. Laal nu gatiin sin fedhu. Jaalachisatii miti as qabi haa. Keekiyyaa laali. Keekiyyaa haa. Na dhiisi kaasa. Akkamitti si dhiisa? Ati akkamittuu na bira dhufuu dandeesse mana kiyyaan? Caalaa mataa kana dasi facaasini cajjii taayigaa. Akkamiin na facaasa? Manni mana keeti. Keetii manni kun Duuba mana kiyya maaltu mana kee na jirta. fide? Mana kee maaltu Mana kiyya jaalattee dhuftee namni si dirqee si fide hin jiruu caalaa. Akkamittiin beekee dhufa mana kee? Mana kiyya moo? Hayi. Mana kiyya akkaataa ati itti dhufte san. Ijoolleen dhukaa isaanii aana. Karri tokko karri ati deemuu dandeessu hin jirtu. Ni galla. Dachiin rabbii guutuun hidha jirti caalaa. Maaltu hidhe? Dachiin rabbii guutuun hidhaa. Maaltu hidhe? Lubbuu tee feetaa. Lubbuu ilma hallii takka hallii waa lamaan hallii sii kanna. Yaa ammaa lubbuu ijoollee teetii bituu. Yoo lubbuu ijoollee tiyyaa kan hin biteettu taate as taa'i. Yoo kan lubbuu ijoollee lubbuu tee lubbuu ijoollee teetii wareeguu feenaan amma kan ulaan sirraa banaa. Narraa banii. Ijoolleen tee jiraachuu feeta moo dhumuu feeta? Waa lameen kana sirraa hin bane. Mana keenya gallaan. Ee mana keessa ni galta. Ijoolleen tee akka dhumtu feeta moo akkasii jiraattu feeta? Ati maaliif hin jiraadhaa jette addunyaa Ati dura maaliif as na fidde? Ee ati yoo Akkam ta'uu ijoolleen deemta kanuma noo? Chisi gemee na jala. Lubbuu tee feete taanaan yookiin taan kaanchii tanatti itti fannisa. Ati na dhiifteeti karaa biraa deemtee dhalaa biraa fuudhuudhaaf gamana deemtee ol deemtee jirta. Caalaa waanuma dhalaan fuutu tanaa sirraa hin muralaan. Ati karaa dhalaa biraa deemte taanaan wallaahi ni maraatti jira malee abbaan fedhe qaxiin sirraa godhe. Narraa muriin, hin muriin. Sirraa hin mura. Hin muriin. Ati teesse taata caalaa qaxiin sirraa godhe. Akkam narraa muriin ni dhiisa kaa. Laa hanganumaan dhalaa barbaatti hin jirtu. Na dhukkubdi na dhukkubdi. Hanganumaan dhalaa barbaatti hin jirtu. Hanganumaan maaliif dhalaa barbaadda? Irraa hin mura kiyya waan ta'e inni bishaaniin dhugee dhalaan barbaatan. Maayirra dhaabbattee ta'e rakkaata Maaliin si godheeti? Caalaa maayirra dhaabbattee kan rakkaata goote arra nam tokko nu bira hin jiru. Uummata kaameeraa keessa si ilaalu kana yoo taate malee. Ummata kam na gallakkisi kaatu amma na Ni gallakkisi. fuutaa Na caalaa. Ni gallakkisi. fudhattee yaalii ni goota. Na gallakkisi. Yaalii ni goota hin siddee bara. Maayirra dhaabbattee yaalii goota. Siin fedhu naan hin jenneeti. Ati hangana ani dhalaa fuuta maaliif fuudhuu deemta? Hangana sirraa murraan maal fuuta? Hin muriin hin muriin. Du'i. Hin du'a. Du'i anis si dhabee ka biraa kana xiidara ittiin fuudhettus haa si dhabu. Baabaan ajjeeftee keekiyyaa. Ka biraa sanis haa si dhabu akkaataa sitti Keekiyyaa. fuudhu. Ilmoo maal natti himte ilmoo. Lubbuun irraa baasaa biyyee haa nyaatu. Way akkam na goote. Keekiyyaa gattaayi. Keekiyyaa. Way. Ani haadha teetii bara. Way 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 na Sitti dhabde? buruusite. Na buruusite. Keekiyyaa ani haadha teetii bara. Sirraa hin muruu jiraadha caalaa wallaahi taa'u baannaan ilmoon tun akkana Akkam fuula goota oguu murtee fuula dabalta istee eeggata furmaateen akkanatti udaan fuula na dibdee isiinis waan tana fuula na dibdee ilmoon tun ilaali. Ilaali sababii keetti ilmoon tun dira kana fuula na dibdee. Sirraa wallaahi caalaa burruqii wali si godhe cinaan firii sadeen bishaan Furmaateen maal si goote? Furmaateen eeggata kana diimtuu tana fuulaan turaaf na goote. Furmaateen waan akka siin goone si.